Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan siniin jecha qeddoo YouTube subscribe akkuma yeroo maraasiniin jedhu nama lamaan qabadhee dhufee seeduu fi naayii fi ubiyyee jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi waa'een ubiyyee fi naayii baay'ee kan nama gaddisiisuu fi laphee kan nama cabsu jechuudha. Egaa naayin yeroo baay'ee wanta taasisu tokko jechuudha. Haadha manaa isaa ubiyyeedhaan mari'achuu dhabuudhaani dhuma irratti boo'ichaa fi dhiifa manaa godhiidhaanii kan inni guguuf yookiin immoo jilbaan adeemu jechuudha. Yeroo baay'ee dhiifamni jechuudha gaafa baay'atee lapheen namaa hin cabaa hin madaahaa jechuudha. Dhiifama gochuu yeroon itti dadhabamu inni jira abdii kutannaa keessa yeroo namni galu jechuudha. Egaa mubeenii jechuudha akka obboleettiin tiijii jedhamtu sunii hidhamte yookiin immoo jirtu jechuudha. Sanaafiyyuu ishii baasuudhaaf gaa'elli ubiyyee fi naahii akka diigamuu kana ta'uu baannaanii lubbuu haadha keetii baasna jedhanii akka mubee kanaan doorsisan jechuudha. Mubeen kunis immoo gaa'elli kee diigamuu qaba samana kee tarsaasi jechaanii akka inni ture hundumti keessan iyyuu ni beektu jechuudha. Ijoolleen keenya illee jechuudha mucaan kun waa rakkate yookiin doorsisa wayii qaba malee akkamittidhaanii gaa'elli haa diigamuu jechuu danda'e jettanii warri hubannaa fi ogummaadhaan illee komentillee barreessaa fi turtanii jirtu jechuudha. Komentii nama yeroo baay'ee nan ilaala jechuudha Oromiffa kan ta'e jechuudha. Namaaf hin barreessu garuu yeroo baay'ee laayikiin namaa godha maleedha. Mala kootinni kun haa ta'uyyuu malee egaa jechaanii kan turan jalqabaa kaasanii jiru jechuudha. Kaleessa akkasittidhaanii viidiyoo kana kan isaan hojjetanii naahiin illee jechuudha. Ani dhugaa baasee gaa'elli keeddootti akka deebi'uun barbaadaatis godaanarraa yookiin immoo mana haalgaa yeroo hundumayyuu kireeffattee jiraachuu hin qabdu rakkachuu hin qabdu jechaanii ture. Innis immoo dubartii bira hin turre bira kiristaaniidha kan inni itti yeroo isaa dabarsaa ture jedhee jechuudha. Mucaan kunis dhugaa dubbachuudhaaf anaan baay'ee na gaddisiise jechuudha. Kana hundumaa kan hin gochaa ture haadha kootiidhaa fi haadha kootiif immoo ana duwwaatu jira ati koo akka isheen rakkattu hin barbaadu ishifan jiraadha. Naahiin nama maatii isaatii fi gaa'ela isaatiidhaaf jiraatu anarraa isatu caala jedhee jechuudha. Sababii kanaatiidhaanii ubiyyee bira akka dhaqaniidha kan dubbatamaa ture. Ubiyyee akkasidha nama gaa'ela keessanii diiguudhaaf qophaa'aa turetu jira ture. Kanaafis immoo har'a dhugaa jirtu sinitti hima jedhee jechuudha. Naahiin dhugaa dubbachuuf baay'ee kadhachaa ture. Bakka dhiisii lubbuun kee akka baatu hin barbaadu ataarsaa akka taatu hin barbaadu kan koo jireenyi haa badu kan koo gaa'elli haa badu jechaanii kan inni ture jechuudha. Gaa'elli kee baduu hin qabu waan hundumayyuu sirreeffadheera. Isa kaaniifis immoo ati naaf jirta jechaanii akka turedha jechuudha. Egaa sanaa booddee jechuudha ishiin garaa kutatteetoo jirti waan ta'eef wantoonni yeroo darbanii hundumti isaayyuu darbeera. Garuu har'a waan tokko sitti himuun qaba. Namni gaa'elli keessan akka diigamu barbaade namuma isinitti dhufaa turedha. Namuma isin faana jireenya jiraachaa turedha. Gaafa inni jedhu uni jechuudha nutti agarsiisi jechaa turte jechuudha. Otusitti agarsiisu kootiin dura garuu akkati waan hundumaa amantuu akkati naahiidhaanis amantuudha kan barbaadu jennaanii satti deemnaan nutti agarsiisi gaafa ishiin jettu gaafa suura itti agarsiisu nama isaan beekan nama wajjiniin nyaate nama wajjiniidhaanii dhuge akka ta'e adda baafataniitoo beeku jechuudha. Hiriyaasaa akka ta'e garuu naahiin hin beeku. Lubbuu yookiin immoo obboleettii tiijii jedhamtu sanaa mana hidhaa keessaa baasuudhaaf akka isheen hin duuneedhaaf kan aarsaa hanga kanaa kaffalaa ture jechuudha. Naahiin dogoggora guddaa hojjeteetoo jira jechuudha. Hangana kan hin jedhamne yeroo tokko miti yeroo lamadha jechuudha. Wanti godhamuu qabu hundumtiyyuu haadha manaa ofiitii fi abbaa manaa ofiitiin mari'atamuun dirqama guddaadha isa dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Gaafa sana egaa dhugaa dubbachuuf baay'ee gaddee baay'ee boo'ee anaaf namni hin bahu eenyunan amanaa
hundumtiyyuu nafaana nyaatee dubanna waraana kan jedhu bakka baay'ee tokko boohee ishiinis immoo sobadha hin ta'uu jettee dhiifamallee mubeellee diddee turte jechuudha. Sana irratti immoo intalittiin dhuftee turte jechuudha. Gidduutti maal taatanii fuulli keessan geeddarameetoo jira maaltu ta'e jechaanidha kan ishiin turte jechuudha. Suura ishii hin finne jechuudha. Namatti hin tolurraa kutuudhaaf achumaan hin dhiisanillee jechuudha. As keessa garuu jirti jechuudha. Dhattanii yeroo viidiyoo isaanii ilaaltanii sana booda maaliif akkas gootee osoo beektuu ani gaa'ela koo dhabee daa'ima koo dhabee nan kan aarsaan kana kaffalaa ture jennaani akka hiriyaa kee ta'e hin beeku akka hiriyaa kee ta'e birookin sun hin beeku kanaafidha kan inni ani akkana godhe yoo ati na gargaaruu baattee na bukkee dhaabbachuu baatteetta ta'e obboleettiin koo hin duuti kanaafiyyuu obboleettii koo du'uurra jedheen kana godhe jennaan kan koo gaa'ela akkam ta'a kan koo ijoolleen koo akkam taatire jennaan ati na bukkee dhaabbachuu qabda waan baay'ee waliin haasofnee waan baay'ee waliin dabarsineerra icciitiin sun hundumtuu jennaani abilii ishiin kenniteef sana mormaa isaarraa kutee ishiitti kenne jechuudha. Sana booddee jilbeeffattee iyyitee boochee kadhattullee inni deebi'uu fi hin dandeenye jechuudha. Ubiyyee jalattis baay'ee jilbeeffattee ubiyyee maaloo na gargaarinaa yaada naa hubadhu jechaanii turte deeminarraa kan akkas na gochaa turte kan akkasitti na habaaraa turte ergamteetidha jetteen jechuudha. Ubiyyeeni dhugaa dubbachuuf jechuudha. Ubiyyeen asirratti osoo deemtu jechuudha kan ishiin isaan faana too makkaraartu kan ishiin ciniinsifattee deesse jechuudha. Guyyaa da'umsa ishiitii sanallee akka naahiin dhiifama gaafachuudhaaf ubiyyee mana keessatti abaaboo firfirsee keekii jechuudha. Mubee fuula isaa dibee naahiin argitaniitu jirtu jechuudha. Guyyaa sanadha kan ishiin deesse. Innis gaggabee hospitaala galee jechuudha. Ishiin isaanii saatii kanatti saatiin sifaana boqochuu qabu arrafachuu qabudha kan ture. Isa kanaafiyyuu nagattee mana kee dhiittee gaa'ela kee dhiittee jiruuf jireenya kee dhiitteeti kanatti baatee annaman gargaariin siin jedhee matumayyuu hin beeku situudha kan akka barbaade ta'aa jiru. Kanaaf ani lapheen koo na moofa heeraa siif dhiifama yeroon godhuun qabu gaafa ishiin jirtu jechuudha. Baay'ee bu'ee jechuudha. Sana dura immoo intala morma ishii qabee jechuudha. Abilii ishiitti kennee balbala isaa gadi baasee jechuudha. Sana keessatti bakka inni baay'ee bu'ee jechuudha. Lafa qaxaqqatee dhiifama naa godhii maaloo jedhee jilbeeffatee jechuudha. Ishiin hin diddee garuu immoo maalis haa ta'u maal mucaa kee sittiin agarsiisa ati mucaa kee ilaaluudhaaf kanatti dhufteetoo jirtu haala mijeessaa jirtanii garuu immoo isa akkatti balleessitan kana akkamittiidhaan akkasin toora galchitan waan hin beeku hin qabu jetteen jechuudha. Sanarratti intalli dabaatee ishiinis mucaa fiddeetti kennite mucaayyuu jechuudha. Innaa arguu hin gaggabees akkasitti hin bu'aa ture sana muluu isaa hin dagatan jechuudha. Mubee fi naahiin sana booddee ishiinis yeroo muraasaan deemteetti kennite jechuudha. Mucayyoo rafteetti otoo ishiin ilaaltu arguun barbaada maaloo qo'i jennaan lakki jetteeni harkaa fuute jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf mucaan iyyuu asiif achi bahuu iyyuu hin qabdu turte jechuudha. Deessuun kunis akkatti mankaraaruu hin qabdu manyitaa ishee keessatti ture jechuudha. Ani sifaana walitti deebi'uudhaaf abdii tokkollee hin qabu yaa bakka waan tokkoyyuu kan jettu abdii kutattee gaalli kun walitti akka inni deebi'u dhugaa dubbachuudhaaf kadhata nama hundumaatidha. Garuu immoo nama gargaaruutti kinoo jireenyi namaa akkatti diigama jechuudha. Hiriyuum kan jedhan dhugaan siniin jedhe inamaniina inabdatiina ani jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Namoota irraa jechuudha amantii koo baay'een gadi buuse waan baay'ee argan miidiyaa kanarraa jechuudha. Namoota baay'ee hiriyaa wajjin nyaatanii kushiina namaa kan beeku mana namaa kan beeku kutaa ciisicha namaa kan beekutu akkana garagalee jireenya dhaloota baay'ee diigaa burjaajessaa jira jechuudha. Kanaaf iyyuu waan baay'ee dhiisu ani hiriyaa akkasii qaba hin jedhin alumatti dhugaan siniin jedhe bakka alumatti warri kaleessa baay'ee walitti sixxanii wal mi'eessaa turtan jechuudha. Waan walii gootan hunduma achumatti suutuma jedhaati jechuudha. Suutuma jedhaati isa dhugaan siniin jedhe kun akkatti ibidda keessa geesse sin galchee jireenya keessan diigee mana keessan diigee
harka diinatti dabarsee sin kenna jechuudha. Mucaan kun amma muubeen kun bakka du'atti of kenneetti jireenya isaa hunda haarsaa godhate cite kana baasaa jira jechuudha. Isaan biraan beekaa kanas niin jedhanne biraan immoo jechuudha nama keenya kan ta'e jabaa keenya Se'edoo jechuudha. Shooxee wayii fidee dhufe jechuudha. Nan kolfaan turani naman beeku itti fakkaatte jechuudha. Namni beeku sun immoo akka ishii kana qal'aa miti malee jechuudha. Inna fidee too dhufee jira gaayii mana bitaa jira akkasumallee riyaa kootunaaf ilaalinaan jedhee ni kasi godhadha jechaanii ture jechuudha. Fuudhuudhaaf miti inni qoosaadhaaf akkas jedhama siniin jechuu jaaladha. Seedoon immoo yoo fuute jechuudha anillee kiristaana garuu jechuudha musliima malee hin fuudhi. Maaliif jennaan jechuudha namni kana amantaa isaatii yoo fuudhe jireenyi isaa dhaabbata jechuudha. Isa biraan iyyuu akkatti urgufama jechuudha. Boroo amma jechuudha bilbila intala kana barbaadde jechuudha. Haadha manaan keessuun jechuudha Sumayyaan keessuun hin bilbiltiif hin argiti jechuudha. Egaa amartii immoo yookiin immoo birrii sana kan biraallee bittee kennitiif malee kanas hin dhiistu siin jechuu jaalanna. Ijoollee namaa araa eeggadhu siin jechuu jaalanna Se'edoo. Nasa kanadha jechuudha. Ni qaldiidhaaf malee ishii fuudhuudhaaf miti sayyuun heerumni maali baay'ee bareeddaa akkamittiin akka totoo bareeddu amma kana turte jechaanii ture jechuudha. Kan bareedu hundumtiyyuu maanni kan bareedu dirqama heerumuu qaba moo yeroo isaa eeggachuu qaba sa'aatii isaa eeggachuu qaba. Waan baay'eetu jira siin jenna seediyyee keenya Waaqayyoo yookiin immoo Rabbi kee kan garaa keetis ifaa baasu siin jenna. Kan Rabbiin hin beekne fuudhiini jecha sayyuu garaa shinutti mul'isaa nuura shinutti mul'isaa dhufte kan jedhanne jiru jechuudha. Isaan qaldiidhaaf akkas jedhanii viidiyoodhumaa fidhaa mana bitaa jira siniin jechuun jaaladha. Asumaanillee Seedootti bareedeetu jira jechuudha tuma dinnar